Yooyyaa kun Dooktar Soonaaf Oromooti. Maqaan koo Dooktar Soonaaf naan jedhanii. Har'a mallattoolee dubartiin walqunnamtii saalaa kajeelte yookaan barbaadde agarsiistuu isiniif qabadhee dhufeetu jira jechuudha. Egaan chaanalii kana subscribe gochuutiin garanti dabalamuu ni dandeessu jechuudha. Odeeffannoowwan waa'ee fayyaa keessaniin wal qabatan, akkasuma wantoota isin fayyadu jedhee yaade, wantoota gummaa kootiin wal qabatan chaanalii kanarratti kanan isiniif maxxansuuti ta'a jechuudha. Har'aaf kan nuti ilaallu mallattoo shamarri yookaan dubartiin walqunnamtii saalaa kajeelte tokko afaanii baastee namatti himuu akka hin dandeenye, kun baratamaadha. Aadaadhuma biyya keenyaa ta'eetoo jechuudha. Mallattoolee isheen agarsiistu tokko tokko isiniif qabadheetiin dhufe jechuudha. Mallattooleen kunis qabxiilee hedduu of keessaa qaba. Qabxiileen keessumaa gara dhumaa irratti isiniif kaasu qabxiilee barbaachisoo waan ta'iniif, seeraan hordofuutiin akka itti fayyadamtan kan barbaadan isin beeksisu jechuudha. Dubartoonni baay'een yeroo walqunnamtii saalaa kajeelan afaaniin dubbachuu irraa mallattootiin agarsiisutu itti salphata. Kunis maalirraan dhufe jennee yoo ilaalle, barteewwan aadaa uummata keenya keessatti baratamee waan hin taaneef mallattootiin kan isaan agarsiisan jechuudha. Dubartiin tokko gaafa seeksii yookaan walqunnamtii saalaa raawwachuu feete sosochii qaama ishiitiin sitti agarsiisuun akkaatii ishee hubattu ni barbaadi jechuudha. Sochiin qaamaa dubbii afaanii caalaa ergaa guddaa dabarsuu danda'a waan ta'eef, mee tokkoffaa irratti yoo ilaalle, tuttuqqii si faana uumti jechuudha. Yogguu haasoftuu deemtu yookiin yoo si cinaa teessu sitti fooqxee sitti riiqatti jechuudha. Humnaa ol si tuqxee sitti maxxanti jechuudha. Yookaan immoo mallattoon inni biraa immoo quba olii gad oofuu jechuudha. Akka saayinsiin himutti yeroo baay'ee dubartoonni gaafa fedhii walqunnamtii saalaa fedhan yookaan miirri walqunnamtii saalaa yeroo itti dhaga'ame fiixee meeshaawwanii irra quba isaanii ni naannessu jechuudha. Meeshaawwan kanneen akka burcuqqoo suuta harka irra oofaa ija keessa kan si ilaalchu yoo taate, humnaa ol akka si kajeelte ni agarsiisa. Obsa dhabdee qeensanfaa rukunnaan sardamuu ishee agarsiisa jechuudha. Mallattoon keenya inni ittaanu, gaafas akkuma ati ilaaltuuf ammaan ammatti arraba gadi baasuun hidhii arraabdi jechuudha. Hidhii ishii faa kan ciniintu taanan humnaa ol si kajeeltee jiraachuu ishii ni agarsiisa jechuudha. Ija keessa si ilaalaa hidhii nyaatti taanan, kunis mallattoo kan gara biraati jechuudha. Mallattoon keenya inni sadaffaan yoo ilaalle, kan qofa sin gaafanne har'a waa'ee seeksii kaastee odeessuu barbaaddu jechuudha. Yookaan gaafa miirri walqunnamtii saalaa kun itti dhaga'amu waan akkasii si faana haasa'uuf yookaan akkaataa waan akkasii itti kaastuuf carraa siif laatti jechuudha. Tarii seenaa kee duraanii kan irratti maal fakkaataa jettee si qorachuu si dandeessi jechuudha. Inni ittaanu mallattoo arfaffaan of qaqqabachuudha. Ija keessa si ilaalaa of harka ishii ofirra olii gadi ni oofti. Ammuma amma luka walirra kaastee luka ishee walirra gooti. Amma amma immoo luka ishee isa walirra gooti addaan facaasti. Inni dhuma mallattoon isheen mul'istu affeerraa siif taasisuudha jechuudha. Tarii jireenyi keessan gargar yoo ta'e, waan hunda qopheessitee, ofiifis qophooftee mana isheetti si affeeruutii dandeessi jechuudha. Waan akkasii raawwannas yoo sin jechuu baatte, ofii isheetiif babbareechitee waan akka affeerraa irbaataa kana fa'aa qopheessitee mana isheetti si waamuutii dandeessi jechuudha. Tokko tokko immoo yaafattee iyyumayyuu manuma keeyyuu numa dhufuutii ni dandeessi jechuudha. Inni sagalee baay'ee murteessaan kan ta'e immoo inni tokko, sagalee ishee irraa dubartiin tokko akka isheen walqunnamtii saalaa si faana raawwachuutii barbaadde beekuu ni dandeessi jechuudha. Akkamitti? Dubartiin gaafa walqunnamtii si faana kajeelte sagaleen ishee ni jijjiirama. Yeroo waa si gaafattu yookaan akka waan si kadhattu wayii sitti fakkeessu jechuudha. Sagalee ishee baay'ee miidhagsitee sitti haasa'uu ni barbaaddi jechuudha. Sagaleen ishee addaan ciccitaa, sagaleen sun dhugaa dubbachuuf ibsuuf iyyuu baay'ee nu ulfaata. Sagalee dur hin qabne kan nama kakaasu baafti. Sagalicha asirratti barreessuun yookaan sagalicha asirratti ani isinitti himuun baay'ee rakkisa jechuudha. Iddoo ofiitti nama kan nama harkisuu fi miira namaa kan harkisuu fi akkasuma sagalee kadhannaa fakkaata jechuudha. Gama biraatiin immoo mallattoon keenya inni ja'affaan, uffata gaafa uffattu uffata sex dress jedhamu kan isheen uffattu jechuudha. Afaan saayinsiitiin uffanni guyyaa akkasii uffatamu uffata sex dress jedhamu. Uffata qofa ija kee duratti hin uffanne har'a uffattee sitti gadi baate jechuudha. Uffata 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 haphii qaama ishee keessaa gartokkee mul'isu uffate jechuudha. Jalaan gabaabsitee sarbaa sitti ibsitee, gubbaan gadii fi gubbaan gadi siqsuun hanga tokko harma ishee si daawwachiifte jechuudha. Ija kee dura ittiin warra ija kee dura ittiin Waallelti jechuudha. Sochii jalqabaa taasisti. Waan hunda gootee yoo dadhabde, mallattoo kamiyyuu fayyadamtee ati homaa ishee yoo hubachuu baatte, gara garaa kutachuudhaan gara sochiitti eegalti jechuudha. Harka ishii sirra walii galuudhaan jalqabdee hanga kissing gochuutti deemuutii dandeessi jechuudha. Gochoota kana hunda yoo taasiste, dubartiin tokko gochoota kana hunda si fuulduratti taasiste, fedhii keetiin gubattee waxaramaa jiraachuu ishee ni agarsiisa jechuudha. Mallattooleewwan gara olitti amma isinitti hime. Calistee teessee hanga isheen sochii jalqabaa taasistutti yookiin afaanii baafattee baafattee sitti himtutti eegurraa, gochoota ishee kana hubattee fi dirqama sitti kenname ba'uun ga'ee keeti jedheetiin yaada jechuudha. Odeeffannoo dabalataaf yuutuubii kanaa subscribe gochuutiin odeeffannoowwan isin barbaachisuu danda'an gara fuulduraatti qabadhee kanan isiniif dhuftaa jechuudha. Yaada fi yaada keessan koomentii irraa barreessadha. Dooktar Sonaaf Oromooti. Waan afaan turtaniif hedduu galatooma.